Hello guys, baga nagaan deebitan jechaa guyyaa irraas ammoo airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadee dhufeera. Airdrop guyyaa irraatti osoo hin dabarre ammoo oduu gammachiisaa takka isiniif hima. Namoonni hanga ammaa arii chain akkasumas unity fi kanneen kana fakkaatan maayin godhaa jirtan airdrop babbareedaa hanga ammaatti isiniif gadhiisaa jiru. Mara kan maayin godhaa jirtan hundi keessa baay'ee gammaddan isiniin jaa. Arii chain August yookaan ammoo baay'ee tana keessa 28 irratti akka dhumu ifa godhee jira. Wanni isin gammachiisaa ammoo total supply isaa miliyoona 500 qofaa. Namoonni carraa kanatti hirmaattanii maayin godhaa jirtan hundi keessanuu gammaddan isiniin jaa. Akkasumas unit airdrop ammoo akkuma arii chain yeroo muraasa keessatti baay'ee tana yookaan ammoo baay'ee aantu keessatti airdrop hiruu akka eegaluu fi akkasumas liist ta'ee jira. Hanga ammaatti total supply isaa 1.6 billion ol ta'u jira guys. So baay'ee guddaadha. Sirriitti maayin godhuu hin dagatinaadha. Guyyuu seenuudhaan daily akkasumas gaaffiiwwan kannuu fi taaskii garaagaraa gadhiisaa jira. Seentanii gonkumaa furuu hin dagatinaadha. Guyyaa irraas ammoo karaa salphaadhaan airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadee dhufeera. Jalqabatti airdrop guyyaa irraa eegaluudhaaf steppiin amma isin garsiisu kana ni hordoftanii jalqaba irratti maal gootan namoonni bilbila Android fayyadamtan Play Store keessan ni seentanii iddoo sarchi jedhamu kana filachuudhaan gubbaa kanarratti Leo Mining jettanii ni barreessitanii Leo Mining. Wow, haala kanaan Leo Mining jettanii haala kanaan ni barreessitanii sana booda applicationoota hedduu haala kanaan isiniif fida. Isin kan filattan ammoo isa jalqabaa isa Leo Mining app isa jedhu kana ni filattanii. Warroonni iPhone fayyadamtanis gadhiifamee jira. Apple Store keessan seenuudhaan guutumaan guutti buufachuu ni dandeessanii. Install godhachuudhaan yookaan ammoo bilbila keessan irratti ni buustanii jechuudha. Akkuma agartan an bilbila kiyya irratti buuseetiin jira. Isinis ni buufattanii. Erga haala kanaan buufattanii maal gootan isa open jedhu kan filattanii baay'ee salphaadha. Akkamitti akka mazaggabannu poolisii akkamitti akka furannuu fi akkasumas maal godhuu akka qabnu guutumaan guututti isin agarsiisa. Jalqaba irratti applicationichaa gaafa bantan haala kanaan welcome to Leo jedhee isiniif fida. Sana booda isa next jedhu kan ni filanna. Isa next ammallee ni filanna. Sana booda yoo barbaadan isaan kana ni dubbistanii sana booda next ammallee next. Sana booda akka accountii keenya login godhannuuf nu gaafataa jira. Isin maal gootan applicationii kanaaf haariyaa waan taateef isin maal gootan login osoo hin taane jala kanarratti sign up now isa jedhu kana ni filattanii. Sana booda informationii keessan tartiibaan ni guuttanii jalqaba irratti maqaa keessan ni guuttanii maqaa keessan ammoo sirriitti guutuu hin dagatinaadha. Booda jijjiiruun ni ulfaata waan ta'eef kanaafuu maqaa booda KYC yookaan ammoo verification ittiin furtan guutumaan guutuu ni filattanii. Fakkeenyaaf maqaan kiyya Muraad niin godha. Iimeela kiyya niin guutaa. Iimeela tokko ni mazagabadha. Fakkeenyaaf haala kanaan iimeelii kiyya guuteetiin jira. Ammallee jala kanatti kan gaafatu paaswordiidha. Paaswordii kiyya ni guuta. Paaswordii keessan isinis kophee gurguddaa lakkoofsa wal keessa makuudhaan ni guuttanii. Fakkeenyaaf an kiyya ni guuta. Amma haala kanaan paaswordii kiyya guuteetiin jira. Sana booda jala kanatti maal na gaafata invitation referral code isa jiru na gaafata jechuudha. Maal asitti guunnaa koodii takka description isiniif kaayatiin jira yookaan ammoo commentii isiniif kaayatiin jira yookaan ammoo warra telegiraamii keessaa dhuftan ammoo telegiraamii irratti isiniif kaayatiin jira. Isa san koppii godhachuudhaan asitti paste godhuu qofaa. Namoonni haala kanaan guutan ammoo Leo kana yookaan ammoo kiriptoo kana 10 ni fudhattanii fakkeenyaaf an paste ni godha. Wow, an haala kanaan paste godheetiin jira. Description isiniif kaayatiin jira. Copy paste godhuma yookaan ammoo commentii jalqabaarraa yookaan ammoo warri ammoo telegiraama keessaa dhuftan ammoo telegiraamii irratti isiniif kaayatiin jira. Copy godhachuudhaan achi keessaa dhuftanii yookaan ammoo achi deebitanii copy godhachuu dandeessanii karaa hunda kaayatiin jira. Kanaafuu erga haala kanaan koodii kana paste itti gootanii maal gootan create account isa yookaan ni filattanii baay'ee salphaadha kallattumaan. Amma haala kanaan nuuf fidaa sana booda maal gootan haala kanaan yoo barbaadan ni dubbistanii waa'ee godhan ni filattanii. Namoonni steppii kana haala kanaan mazagabatan kamiyyuu koinii kana yookaan ammoo Leo gubbaa kanatti akkuma agartan 10 fudhattanii jirtanii baay'ee gammaddan warri haala kanaan fudhatan jechuudha. Mee warri haala kanaan fudhatan komenteelitti na beeksisuu hin dagatinaadha. Amma maal goonee as keessatti applicationii kana keessatti maal goonee koinii kana akka guddifannuu fi wantoota garaagaraa waliin ilaalla. Jalqaba irratti wanti isin gootan akkuma mazagabattaniin jala kanarratti akkuma agartan xiyyaan tap here isa jedhu kana ni argitanii isa kana ni filattan. Akkuma application Pi Network fi kanneen biroo miningii isaa 24 eegaluu qofaa fakkeenyaaf isa kana ni filadha. Sana booda isa start jedhu kana ni filadha. Kallattumaan miningii kiyyee eegaleetiin jira jechuudha. Amma akkuma Pi Network jechuudha. Wow, akkuma mine eegaltaniin coin kana lama isiniif kennaa. Haala kanaan isaa 24 boodatti deebitanii miningii keessan eegaluu qofaa. Amma haala kanaan marsaa jalqabaa irratti furnee jirra. Inni biraa ammoo karaa daily income yookaan ammoo guyyuu waan gootaniitu jira. Waan gootanii fudhatanii jira. Fakkeenyaaf gubbaa kanatti wantoota sadii nu fida. Walletaa fi giveaway fi akkasumas gubbaa kanatti setting nu fida. Isin isa jidduu isa badhaasaa kana ni filattanii. Sana booda daily reward haala kanaan isin fida. Hanga coinii 1000 takka moo dandeessanii gubbaa kanatti wantoota sadii isin fida. Sadeen kana hunda seentanii carraa keessan ilaaltan. Fakkeenyaaf carraa jalqabaa giseen banuu. Wow, coinii takkuma argadde isin ammoo hanga 100 sadii olillee argachuu dandeessanii qalamadaas ni bana.
Waaw asitti lama harkadhee sadaffaa sadinaa kanna jechuudha. As keessatti haala kanaan koinii hedduu argachuu dandeessanii haala kanaan guyyuu seentanii deelii keessatti fudhattanii sana booda isa kana baak irraa godhuudhaan amma immoo haala kanaan koinii hanga 18 walitti qabadheetiin jira. Amma maal gootan inni bareedaa fi ammoo inni baay'ee filatamaan audiensii keessan fayyadamuudhaan saayiba keessan affeeruudha. Gaddeemuudhaan jala kanatti akkuma gartan invite friend and claim reward isa jiru kananii filattanii gaafa isa kana filattan saayiba keessan gaafa affeertan saayibni keessan gaafa liinkii keessan yookaan ammoo referral koodii keessan fayyadamee karaa salphaadhaan maal argattan nama hanga 5 yoo affeertan koinii kana 20 hanga 10 50 koinii kana ilaa hanga 1000 ol fudhachuu dandeessanii hanga 20 illee nama affeeruudhaaf ammoo karaa salphaadhaan referral koodii keessan namaaf ergitanii fakkeenyaaf isa kanaaf baak irraa hin godha. Sana booda gubbaa kanatti akkuma agartan get your referral koodii isa jiru kananii filattanii iddoo kana gaafa filadhu kallattumaan koodii tiyyanaaf kannaa jechuudha. Fakkeenyaaf an koodii kana koppii godhee namoota saayiba kiyyaa gaafa appilikeeshina kana buufatan iddoo invitation koodiitti koodii akkuma jalqabaa isin garsiisatti akka guutanitti niin ajaja. Isaan ammoo koinii kana 10 fudhatanii isiniif ammoo saffisaa fi akkasumas maayiningii keessaniitu isiniif dabalamaa akkuma paayinitork jechuudha. Haala kanaan koodii keessan sheer namaa ni gootanii karaa salphaadhaan gaafa isin sheer namaa gootan saffisni maayiningii keessanii isiniif dabalamaa. Karaan inni sadaffaan itti fudhannu karaa bareedaan isa kanaa inni itti aanu ammoo sooshaal miidiyaa isaanii yookaan ammoo taaskii furuudhaanii gaddeemuudhaan dhumarratti akkuma agartan taaskii furuudhaa jechuudha. Jalqaba irratti claim your nickname isa jiru ni filattaa fudhannee jirra kana start leo session mining keessan akka eegaltan nunjaa lameen kana fudhannee jirra. Inni itti aanu immoo social media isaanii irratti follow godhuudha. Fakkeenyaaf jalqaba irratti follow x kan jiru ni filadhaa. Gaafa kana kallattumaan x yookaan immoo Twitter isaanii keessatti nagaa Twitter isaanii keessatti follow gaafaan godhu kallattumaan ittiin deebi'a. Waaw amma raayitii naa godhee jira jechuudha. Haala kanaan akkasumas telegiraamaas akkasumas gaafaan hanga nama 5 affeeruu badhaasaa fi kanneen kana fakkaatan naaf kanna. Inni itti aanu immoo waalleeta keenya gubbaa kanarratti akkuma agartan isa waalleeta jiru kana ni filannaa yookaan immoo boorsaa keenya karaa salphaadhaan yeroo gabaabaatti koinii teenya akka furannu nu ajajaa jechuudha. Amma qulfii jira. Amma wanti sirraa eegamu maayiningii keessan jabaattanii hojjechuu fi akkasumas deelii taask seentanii fudhachuudha. Akkasumas namoota biraa affeeruudhaan koinii tana guddifachuu qofaa jechuudha. Daqiiqaa muraasa qofa isinirraa fudhata. Maayiningii isaa baay'ee salphaadha. Yeroo hunda Facebook fi TikTok irratti yeroo ni gubdanii isin ammoo kana daataa keessan isin jalaa fixu akkasumas yeroo teessan illee isin jalaa fixu sa'aa muraasa sa'aa rafuu deemtan appilikeeshinoota akkanaa kan amantanii fi kan hanga ammaa isin gaddiise hunda seentanii taask gaafii kanneen kana fakkaatan furuu qofa. Ana ammoo telegiraamii keessatti gaafiidhaaf ammoo deebii fi kanneen kana fakkaatan waan godhuu qabdan isin yaadachiisa yookaan ammoo annaawunsi isiniin godha. Kanaafuu telegiraamii kiyya liinkii diskiripshinii isiniif kaatin jira achi jalatti nu hordofuu ni dandeessanii. Karaan onlaayinii irraa maallaqa itti hojjennu amma karaan bareedaan isa kana. Inni itti aanu immoo iskiilii guddifachuudhaan maallaqa asirraa harkattan ammoo karaa salphaadhaan investi gootanii iskiilii teessan irratti maallaqa guddisuu qofaa jechuudha. Iskiiliiwwan gurguddoo kanneen barachuu qabdan guutumaan guututti weebsaayitii keenya irra isiniif kaatin jira. Liinkii isaa diskiripshinii jira achumaan barachaa waan kana hojjechuu dandeessanii. Waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Gaafis ta'ee yaada kamiyyuu qabaattan ammoo karaa komentii na beeksisuu hin dagatinaa. Chaanala keenyaaf haaraa taatan ammoo sabskiraayib godhuun maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa. Waan daawwattaniif baay'ee galatoomaa. Haga viidiyoo biraatiif walitti deemnutti nagaan naa tura.